daawwattoota TV Oromiyaa magaalaa Toronto ashama harka fuune. Sagantaa guyyaarraa keessatti Jaal Qaccee Hargaayaa itti gaafatamaa jaarmayaa Konyaa Mul'is Abbaa Gadaa Adda Bilisummaa Oromoo qabannee isinii dhiyaanneera. Isaa wajjis haala yeroo ammaan tanaa deddeemaa jiru kana irratti gaafiif deebii waliin goonaa itti dhiyaadha. Isa dura garuu beeksisa tokko qabna. Waldaa hawaasa Oromoo Toronto fi naannoo ishii jiraatan maraafu. Wallisaan kabajamaa fi jaalatamaan obbo Umar Suleeyman gaafa caamsaa 15 yookaan Mee 15 torbaan dhufu jechuudha magaalaa Toronto waan seenuuf jecha. Miseensonni waldaa hawaasa Oromootii fi akkasuma hawaasni Oromoo Toronto fi naannoo ishii qubatu guyyaa sanatti sa'a takkarraa eegalee waldaa hawaasa Oromootti simannaa waan godhamuuf jecha hundi keessanuu naannoo sanitti afeeramtanii jirtan. Sa'a 2 eegaltanii yeroo gabaabaadhaaf obbo Umar Suleeymaanii wajjii hiree wal baru argachuudhaaf akkasinii ta'uuf koreen qindeessituu qopheessiteerti akka naannoo sanitti argamtan kabajaan isin gaafatan. Galatooma nagaan jiraadha. Olola gantuti abdi pudatina jabanda oromo waboke na waji nimona nimoda jabanda oromo waboke na waji nimona nimoda olola dinati abdi pudatina olola gantuti abdi pudatina jabanda oromo ama ona gabna nimona nimona jabanda oromo itti bufa kabso nimona nimona. Obbo Qaccee waamicha keenya kabajjee waajjira hawaasa Oromoo kanatti nu argamu keetiif hedduu galatoom isin jenna. Galatooma itti jaal garbi dhimma qabsoo bilisummaa Oromootii fi haala naannoo kana qabsoo irratti deemaa jiru irratti quuqamni sitti dhagayamee akka irratti mari'annuuf affeeruu keetiif siifii maqaa TV Oromiyaa magaalaa Torontoodha. Hundi bakka isinuu galatoomaan isin jira. Tole fayyaa ta'e egaa akkuma beekamutti Qaccee Hargaayaa nama yeroo dheeraa qabsoo bilisummaa Oromoo tana keessatti dabarteedha. Umrii kee dheertuu as keessatti dabartee jirta. Qabeenya keellee itti guddee jirta. Egaa magaalaa Torontoo kanaa fi bakka adda addaatti namni isin beeyin hin jiru jechuudha hojii kee. Mee qabsoo namoonni meeqa jaallan meeqa itti wareegaman kana? Hawaasni Oromoo meeqa itti wareegame kana? Yeroo ammaan tanatti akka laallutti ololli guddaan bal'aa ta'e sababa nama tokko godhachuudhaan jaarmaya adda bilisummaa Oromoo irratti bobbaa guddaan deemaa jirti. Mee inni kun sababiin irraa ka'e maal sitti fakkaata? Maaliif yeroo ammaan tanatti ka'uu danda'e? Egaa wanni gaagaa'amni inni fiduu danda'u maal sitti fakkaata? Galatooma jaalatamaa. Waa malee waan dhufan yeroo tana namni ija siyaasaadhaatiin qaqqabee waa ilaalu maal keessarra Oromoon jiraan ifa namaa ta'a. Waan kana kaaseetu jira. Qaruu ta'ee hojjechifachuun waan haaraa miti. Jaarmanii hundinuu jaarmanii siyaasaa biyya lafaa sadarkaa mootummaarraa qabee sadarkaa jaarmanii jirti namni qaruu ta'ee hojjechifata. Qaruu ta'een ati hojjechifattu kun gara galeessa irratti dalaguunis waan haaraa miti. Waanuma addunyaa irra barame. Kan Oromoo kun maaliif hojii dalee kana kaasuu danda'a? Sababaa if dandeenye if duubaa waan qabuuf. Sababaan if dandeenye warra gartee gara biraa dhahatanii afaanii waan biraa dubbatanii qabsoo Oromoo tana haayijaa godhuudhaaf garmalee dabsuudhaaf tattaafatantu jira. Waliigaltee amma jaarmiyoonni afran yeroo torbee dabaree kana keessatti waliin godhatan kana jaarmiyoota karaa nagayaatiin qabsoofne jedhee duraan murteeffatee fi jaarmiyoota lakki humni biyya teenya qabate humna nagaya beekuu miti. Humna afaan qawweetiin dhufee nu qabate afaan qawweetiin malee jira kana ofirraa kaasuu hin dandeenyu jaarmiyoota jiru yaada lama kan adda addaa kan qabanitu walitti hidhamee lakki dhimma uummata keenyaa
خسارات انا جلت اورمو دي سورين تهو إيه ولت دامني ركوت انا جلا امه كان جباسو قبنا دامي وان كي وري يا ده غلطه بيجتي ديمقراطيه سودا في امباير كان غلطه قلم دي بودا في ادك ابو اما غباني كان اولو لو غدتني جارمي كان تري سودا او فادا جرم ملي اني وان هاري امتي قروت دلسي بچون سرت دلغونيس وان هاري امتي اماس نمني جارمني ادبلسما اورمو دا ديمي انفورميشن في يدينا غرغردو نبلي سي دي اي نما ارغتو كان قمني كان امن اورمو تسني بيخا متي وري جارمي كان جلتي هوجي تشاجي روز ني بيني جو اي مي وان كون وان تنو نما غدسي سو بيسا جارمار رقم فت يفچو سنتين وان امات اورمو فول درا فدلي تيغو كارا قبا وان جرو فكات مالف وان كوني واني غندوم مان ديما جرو فكات maalifi yaka jaamutti namoonni haalli tokko tokko haala uumame kana abbicha san abbicha waa godhe san straight isa balaaleffachuurra akka gandaati fi kutaa fi naannoo fi maal kanatti balaaleffannaa namoota yartuurra kadeemuu jira. Inni kunoo maalirraa kan ka'e yoo fakkeenyaaf jenne gurballeen badii yoo qabaate maalif badii namni hedduun badii qabachaa jira. Namni hedduun warri ragaatti ba'us baa'eera. Bobbaan isa qofa maaliif ta'uu oole? Tana dura buusee waan hin ibsu barbaadu jira. Namoonni qabsoo seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo kana beekan maybe ijoolleen haarayinni dhaloonni haarayinni kun waan baay'een beekan ta'a. Qabsoon tun naannoon hin eegalamne. Qabsoon tun waliigala dhala oromoodhaa hunda lafatti mijjaa'eef lafa dubbee godhachuun isaa malutti ilmaan oromoodhaa walitti dhufuudhaan roga hundarraa qabsoo tana eegalan magaalota adda addaa keessa jiranis lafa jala deeggarsa godhuudhaaniif amna dheeraa deemeeti qabsoon kunas dhufe. Arra if duuba deebi'ee waan gandaati wanni oofu warra ganaa eegitu ilaalchisaa gabaabaa ta'e tu isa gandaatii fi naannoo fi amantii fi kanatti hirkatee olola oofuu barbaada. Qabsoo addabilisummaa Oromoodhaa qabsoo naannoo irratti hirkattee miti qabsoo gandatti hirkattee miti qabsoo amantii irratti hirkattee miti kana bara dheeraa dubbatamaa jira. Naaf hin galu maaliif uummanni waanuma kanatti deebi'ee waanuma kana kana keessa deebi'anii warri waa balleessuudhaaf xiyyeeffate isa kanatti waliin dhimma barbaadaniif baay'ee nama gaddisiisa. Garuu qabsoon naannoodhaanii miti ka deemtu warri ilaalcha gabaabaa qaban gara naannootti dhiibuu warri barbaadan kana golgaa godhatanii. Maqaa jaarmaa kanaa xureessuudhaaf waan xiyyeeffatame malee akkuma beekamutti qabsoon adda bilisummaa Oromoo takkaa naannoo fi gandaa fi amantii irratti hirkatee hin hojjenne. Inni kuni maali? Amma karaa feesbuukii karaa adda addaatti waan adda addaatu deemaa jira. Ijoollee fakkeenyaaf qeeroodhaaf hojjetan kan reediyoona keessa hojjetan. Kana kana maqootii isaanii tokko tokkoon lafa kaa'uudhaan maqaa isaan reediyoo keessatti hojjetanii maqaa isaanii kan dhugaa fi seenaa isaanii lafa kaa'uudhaan isaan kana gaaga'amarra geessisuudhaaf waan godhameetu jira. Inni suni hoo akkamitti ilaalta? Maaliif akka fakkaatutti? Innis nama naannoo keenyaati hiisisee kanaaf nutis warra naannoo isaa ficcisiisuu qabna waan jedhamu tokkootu dubbatama karaa adda addaarra. Isa kanoo akkamitti ilaalta? Kuni bobbaa diinaati. Namoota akkasitti yaaduu fi wayyaanii addaa baasee ilaaluu hin danda'an na dhibaa. Maaliif jii naannoodhaan olola akkanaa kana oofuun digmaya badaa gadda hamaa keessa uummata Oromoodhaa galcha. Uummanni Oromoodhaa yoomiyyuu caalaa walitti hirkachuudhaan ofirratti hirkachuudhaan diinni keenya wayyaanii qofaa miti. Warri amma investoroota jee qabeenya gurguddaa dhaan irraa dhufee naannoo kanatti lafa Oromoo saamaadhaa ilmaan Oromoo hiyyoomsaadhaa jiru kun cuftinuu dantaa biyyi san irraa qabaatanii kun cuftinuu lolaa jira. Kan hundaa loluudhaaf nuti walitti hirkachuu nu barbaachisa humni teenya baay'ina uummata keenyaatii fi jabeenya keenyaatu murteessaadha. Amma ijoollee qeeroodhaa tana ijoolleen qeeroodhaa waliigalteen jaarmoonni afran dhufanii godhan kun baay'ee isaan gammachiisee waan jiruuf. Baay'ee yaada kana deeggara jedhanii isaan biyya keessaa waan ka'anii jiraniif warri yaada dhoo isaadhaa qaban isa kana
ijoollee duraan gartee information irraa argachuudhaan karaa feesbuukiitiin maaliin waan biyya keessatti haamaa jiru kan hunda isaaniif warra ala jiru kanaaf gaggabaasaa kan turan ibsa kana waggaa isaan baasan akka nuti feenutti nuuf deemaa hin jiranii gara biraa deemu gara qabsoo adda bilisummaa Oromoodhaati fedha qabu waan ju'uuf ijoollee tana diinaaf saaxiluudhaaf waan kana hojjetan inni balaa guddoodha. Aadaa qabna naannoo adda addaa keessatti uummanni Oromoodhaa kun uummata bal'aadha. Kutaaleen Oromoo kunis baay'ee hedduudha. Naannoo naannootti aadaa adda addaa qabna. Namoonni garii nama badaa obboleessa isaatu yoo ta'e badaadhaati jeetu ofirraa deemsisa. Namni garii namnummaan tokko naannoo isaa taanaan udaan si walaaqqate ati udaan qabdi jee ofirraa achi dhibuun barbaadu. Kun egaa akka uummanni goonuu jiru kun gartee waan aadeeffamee fuuluma duraanii. Fuula dura amnuma gartee qabsoo sana goonu waliin haala kana keessaa uummata keenyaas wayyeeffachaadha. Namni badaan badaadha. Badaan nuti dhugaan siima jalgarbi gabrummaa waggaa 150 uummanni Oromoodhaa jala taa'aa booyaa jiru tana gabrummaa guyyaa tokkotti silaa keessaa bahuu dandeenya. Kana quba qabaadhu guyyaa tokkotti dargaggoonni biyya keessaa faca'anii galaana biyyaatti dhubuun biyya ollaatti yaa'anii kanatti biyya mootummaan qabne biyya warri abbaan biyyaa tokko keessaa baqachaa jiru keessatti namni keenya walitti qabamee rakkachuun inni kun cufti wallaalarraa'e silaa qaroominni jiraate akka uummataatitti dammaqinsa gahaa silaa qabaanne bakkitti baqannu magaalaa Finfinneeti. Finfinneetti baqannee waan biraa yoo dhabne karaa gubbatti udaan warri lafa teenya irratti gammaduu barbaadu akka rakkatan udaan keenya akkatti ajaa'u. Qushaasha waan nyaanne karaa irra darbu, karaa irra ciciisu, kana silaa kan baasu. Biyya keessaa yaanee galaana namaatii fi halluu naaf irraa ta'uudhaa miti. Inni yaada gandaatiin deemu, arraa sunuun baasu, fuula duraafi sunuun baasu, biyya ka barbaannu, akka uummataatitti as a nation biyya ijaaruu barbaanna. Kanaafuu warri yaada kanaan deeman, uummata Oromoo irraa dhaabbachuudha qaban, yaada dogoggoraa kana uummata irraa dhaabuudha qaban. Qabsoo uummata Oromootitti ida'amanii qooda akka ilma Oromoo tokkotti waan baasuu danda'an, waan gumaachuu danda'an gumaachuu qaban jettee yaada jalqaba. Gaariidha. Inni biraa immoo waan nama gaddisiisu keessaa amma ji'a shanan dabre kana keessatti egaa ijoollee Oromoo baay'eetu qabsoo kanarra wareegame. Ganda kana sanii wanni ijaan osoo hin jirre. Ijoolleen bakka hundaa kaate yaada gosa tokkoon iyyannaa isaanii dhageeffachaa turan, dhageessisaa turan. Yeroo sanitti warreen qabsoo kana jechuun qabsoon bara dheeraa godhamte keessatti takkaa akka ammaa kanatti sochii bilisummaa Oromoo jabaateen beeku jechaa warri turan, warri waan kana nutti hoogganaa jechaa turan, warri addi bilisummaa Oromoo waan takka waan kana keessaa homaan qabu jechaa turan, addi bilisummaa Oromoo kileem godha jechaa turan osoo addi bilisummaa Oromoo illee hin godhin. Har'a immoo lafaa kaanii lakkii nuti quban qabnu rakkoon dhufte. Kana kunoo kan godhan adda bilisummaa Oromoo hayyuu durirraa eegalee hanga gaditti jedhanii egaa balaaleffachaa turan. Jechuun inni kuni maal agarsiisa? Yeroo duraa adda bilisummaa Oromoo waan kana keessa homaan qabu, qubaa'uun qabu, waa takka jechamaa turme amma immoo as garagalame adda bilisummaa Oromoo dhoqqee dibu barbaadan jechuudha. Isa kana kanatti ilaala. Tarii sossoo'insa dargaggoonni Oromoodhaa biyya keessaa gaggeessan kana. Abbaatti ta'uudhaaf yaalaniiti duraan. Amma waliigaltee jaarmoonni siyaasaadhaa dheengadda godhan kana ijoolleen qeeroodhaa, ijoollee dargaggoonni Oromoodhaa gammachuudhaan simachuurraa kan ka'e jarri nu wajjin jiranii miti diiguudhaan qaba jedhamee irratti xiyyeeffatama. Kan akkasitti ilaala. Kan biraa sossoo'insa ji'oota shanan dabre kana keessa ilmaan Oromoodhaa godhaa turan. Huunoo xarafa laga mixee kan jiran, naannoo Moyyaaleedhaa kan jiran, Burraayyuu hin teenye, Sulultaan teenye jedhu. Kuni ilmaan Oromoodhaa itti gammaduudha qaban. Takkaa seenaa qabsoo Oromoodhaa keessatti sabni keenya hammaan takka wal dhagahee, walii hadoodee, gabbahee wajjin dhaabbatee hin beeku. Abdii guddoo fuula duraafis nu kenna. Karaa itti deemnu kana ni dandeenya. Bira ni geenya bilisummaa Oromoodhaa. Oromiyaa bilisoomsuudha dandeenya. Waanjuu abdii uummata Oromoo keessa galchee jira. Warri immoo itti fakkaate duraan sossoo'insi kun abbaan qabu, sossoo'insi kun kara deemuun beeku, shiftoota wayii itti fakkaate ijoolleen qajeeltee beekti. Tarsimoo akkatti waa dalagan beekan, beekumsa qaban, gabrummaa jalatti hin guddanne, haa xiqqaattu, gabrummaa illee naa jiraattu, afaan ofii, aadaa ofii, seenaa ofii, tiini baratanii as gahan. Kanaaf ijoollee tana laaftumatti wuhuma xiqqoodhaan sobanii
qabsoo harkaa fudhatanii abbaatti ta'uu kan dandeenye hukaa hubatanii amma as garagalanii saaxiluudhaaf kalee infoormeeshinaa fi ijoollee kana barbaadu turan. Namoonni biyya alaa jiran kunis. Har'a immoo ijoolleen waan godhan qaceelanii beekuu isaanii as bahanii hoggaa isaan dubbatan garagalanii ijoollee kana irratti cubbuu yaaduudhaaf deeman. Inni kun tasuma hin dandeenyu. Kan akkanatti ilaala. Inni immoo kan biraa kan jedhamu bifa walii galatti. Sababni immoo wanni kana yeroo adda addatti dabree uumamuuf. Maal wanni kana uumamaatu as gahe haga beeknutti. Sababni wanni kun hundi ta'uuf sababa qabsoon bilisummaa Oromoo kan adda bilisummaa Oromootiin hoogganamtu. Bakkuma yeroo dheeraa dura jirtu ammallee jiraachuu. Sochii babal'aa mul'ataa jiraachuu dhabu. Uummanni firistiree ta'u. Kanarraa kan ka'e yeroo hunda wanni akkanaa kun dhalata. Otummoo silaa qabsoon jabaattee fuuldura deemte wanni kun hin dhalatu. Warra je'anii jiru. Amma haala qabsoo kun jabaattuu fi jabaachuu dhabu kan akkamitti madaaltaate amma yeroo ammaan tanaa haala qabsoo keessattuu kan akkamitti ilaalta? Fayyaada Jalgarbii. Jabeenyi qabsootii fi laafinni qabsoodhaa eedhuga. Bara dheeraa lafarra harkifachuun karan sobaan deeman gala nama dhibaa jetti Oromoon maakmaasaan. Dheerachuun kun nama heffisiisee namni kun karaa harkatti faffaca'uun ni jirti. Ammoo jabeenyi qabsoota irraatis uummata Oromoo keessaa dhufa malee eeyyubbaanii miti ka dhufu. Yaa rabbi qabsoota na jabeessi jedhiiti miti ka dhufu. Jabeenya uummanni Oromoodhaa akka dhala Oromoodhaa jetti qabu tokko tokko uummata Oromoo gaafatti jabeenyi qabsoo Oromoodhaa. Sabni keenya murteeffachuutti jira. Qaroomaan waa ilaaluu danda'uutti jira. Waraana isaatiif daggala ta'uutti jira uummanni. Haalli kun hin mijjooyinetti ni garra. Ijoollee meeqaan tam galaana meeqa qaxxaamuranii qawwee barbaaddachuudhaan gara biyya hoggaa deebi'an akka malatti kan miidhaman ni garra. Inni kun laafina akka uummata hin qabnu jaalatanii osoo hin ta'in wallaalaan. Jireenyuma du'aa tokko jiru je'anii jireenya gabra ta'ee qeessaa gubbaatti akka barbaadetti ijaarame akka afuushaatti illee ijaaramuu Oromoon dandeettii hin qabu. Jireenya kana jireenya je'ee nama isaaf muka keessa deemu diinatti himee dhaqee qabsiisa. Diinatti himee dhaqee bishaan dhorkata. Kuni hir'ina akka dhalaatti hin qabnu akka dhala Oromootti hin qabnu. Maybe bara dheeraa gabroomuurraa kan ka'e haalli kun kan nurra gahaadhaa kan jiru malee uummata biraa yoo laalle uummata gabrummaa irra jirtu. Lakkuma gabrummaan irratti hammaattuuni uummanni itti hammaachaadha lafaa ka'a. Keenya kun lakkuma gabrummaan itti hammaattuuni daranuu lafa keessa dura gaddeemaadhaa jira. Isa kana jijjiiruu qabna. Haala kana jijjiiruu qabna. Dhibamiinsi qabsoo teenyaa lafarraa harkifatiin qabsoo teenyaa laafina uummata keenyaa irratti hirkateeti. Jaarmeen kunis uummata kana keessaa bahee ijoolleen waraana keessa jirtuunis uummata kana keessaa baatee isa kana addaan baafnee ilaallee akka waan hoogganoonni jaarmee kanaa qabsoo tana fedhaaf lafarraa harkisanii. Qe'ee hambaa keessatti rakkachaadhaa jiranii jiruu gaariitti jiraachaadhaa jiraniitti fakkeessee walitti dubbachuu barbaadu warruma ilmaan Oromoo kana facaasuu barbaadu dantaa Oromoo kana gar duwwaa deebisuu barbaadu. Haroon rakkoo irra qabantaa dhaloota irraa rakkoo qabantaa malee namni uummata kana keessaa dhalate karaa uummanni kun dafee ittiin abbaa biyyaa ta'u dafee ittiin lafa yaade san gahu gargaaruu caalaa uummata kana gar biraatti mammeessuu. Karan taanetti oolchuu yaadan an kun naaf hin galu. Ammoo guyyaatti seenaa guyyaatti gaddanii dhufa hojii kana kana warri dalagan kun. Yoonii fi dhuguma seenaa gama seenaa gaarii dhaabbachuu kan barbaadan taate hojii kanaa kanarraa if qusachuu qaban jeetti ilaala. Amma egaa inni akkas haa ta'u immoo amma namoonni tokko tokko yeroo dubbatan uummanni akka uummatatti waan hin godhin hin jiru. Horiin gargaare, maaliin gargaare, waan hundaan gargaare. Garuu immoo sochiin tun fuuldura deemtee waan silaa mul'ataatti xiqqoota akka godhaan jiru malee uummataa miti. Dhugaan yoo Oromiyaan irra bilisoomtee hoogganuma amma jiru kanaattu aangoositti argata. Hoogganuma kanaattu biyyas bulcha. Yeroo gabaabduuf illee ta'u isaaniif. Akkuma ta'etti biyya alaa taa'urra, biyya namaa, biyya ollaa keessa taa'urra. Achitti galanii mootummaa irratti bahuu sanitti abbaan fedhe namuu sanuma barbaada. Kanaaf isaan silaa qabsoo fuuldura oofuu barbaadan jechuun haa ta'u immoo qabsoon fuuldura deemaa jirtu namoonni akkasii horiis maaliis qabeenyas kennaa jirra. Kanarraan immoo sochiin fuuldura deemaa jirtu hin jirtu. Okay. Magaa lakki
ummata yoo jenne ni taate lakkii rakkoo ummataa qaba yoo jenne. An kana fagoo deemee ilaalu asuma naannoon jiru kanatti ilaaluu ni dandeenya. Nu cufa Oromoo irraa dhalatte garuu hundinuu qabsoo tana akkuma eenyu qabutti wal bira qaama qalbiidhaan qabee jiroo jenne ibsuudha taate. Akka hundi ka'ee qabu godhu irratti hojjechuudhaan nu jira. Jiraachisuu malee furgaasuu gargaarsa qabsoo tanaaf godhamaadhaa jiru. Jiraachisuu malee furgaasuu akka hin dandeenye ani mataa kiyyaa kun nama. Lafaan jiru sanattu baay'een uummata Oromoodhaa kan naannoo kana jiru laalee namootan qabsoo tanaaf arjooman namootan qabsoo tanaaf dhimman nama meeqaa ogguu laalu sababa harkifatteef hedduudhaatu jiraata. Isa kana keessaa bahuun qarooma jaarmayaan nu barbaachisa. Jaarmayaa kanatti dabalamuu nu barbaachisa. Hir'ina jaarmayaa inni yoo qabaate jaarmayaa kanaas gingilchinee xurii keessa jirtu keessaa facaafnee akka inni dafee deemu godhuu danda'uun dhala Oromoo irra jirti malee akka ajaa'ibaa samiirraa nu ergamaa, waaqa biraa nu ergamaa yookaan Ameerikaaniin nu ergaa, Ingiliziitiin nama qabsoo tanaan ceehu nu ergaa akkas jennee ta'ee yaa'uun hin jiru. Qabsoon tuyyee ceehuu baatte gaddeebinee diinaaf lafa taanee nu gubbaa deemaa nurra deemaa jiraadha nu jechisiisu. Falmachuu qabna, jaaramuu qabna. Akka dargaggootti, akka hawwaniitti, akka nama gurguddaadhaatti, akka barataatti, akka bifa hundatti ijaaramnee qabsoo Oromoodhaa akka isiin fiigu godhuu danda'uun dhala Oromoo irra jirti malee rabbitti kadhanna. Tole akka Yaalqaceen barreessaa Koonyaa Mul'isaa Baqadaati yookaan itti gaafatama Jaarmaati. Mee inuma achi fagaachuu dura asumattu tattaaffiin Koonyaan kun hawaasa kana ifitti deebisuudhaaf godhe itti milkaa'e yookaan itti milkaa'e yoo gabaabduutti daawwattoota keenyaaf ibsite maaliif tattaaffii isi godhanii murteessa uummata ifitti dabaluuf dinagdee barbaachisu burqisiisuuf egaa hojii hojjetamtus fuuldura akka deemtu godhuudhaaf. Fayyaadee Jaalgarbii gaaffii gaariidha na gaafatte. Bara dheeraadha naannawa kanatti dhagaan nuti garan galchin hin jiru. Bifa adda addaatti ijaaruudhaan bifa nama shaniitti, bifa nama kudhaniitti, bifa naannoo walitti dhiyaatanitti, bifa hojii wal fakkaatu dalaganitti nama jaarree akka qabsootanaaf guuza oolan godhuu tattaaffii nuti hin godhin hin jirtu. Garuu wanta akka barree haalli biyya keessaa murteessaa akka ta'e garre. Amma yeroo ji'a shanan dabre kana. Akkatti uummanni keenyaas arjooman, akkatti uummanni keenyaas nu luucaawaa jiran holaallee haalli biyya keessa jiru murteessaadha. Kan nuti asii dalee nu caalaa haala biyya keessatti godhamuutiitu uummata keenya lafaa guusee wanna godha. Isa kanamma nutis ji'oota hanqa dabre kana wayyoomina jiru naannoo kanattis ni garraa. Haalli biyya keessaa kun akka waan kana gartee ol kaasaa jirus ni garraa. Kanuma irratti haaluma biyya keessaa sanarratti jabaannee hojjechuun barbaachisa jeetiin yaada. Inni gaariidha. Egaa mee karaa xumuratti achi deemna. Dhaamsi ati dura miseensota adda bilisummaa Oromootiif qabdu xiyyeeffannaa amma namoonni adda addaa qabsoo kan diiguudhaaf godhaa jiran irratti ilaalchisee dhaamsi ati miseensota adda bilisummaa Oromoo maraaf qabdu gabaabaatti yoo jiraate isa kennattee isa booda hawaasa Oromoo maraaf isa booda warreen waa diiguu fiiguuf kanaafis. Gaariidha. Miseensi adda bilisummaa Oromoodhaa dirqama dachaa akka qabu keessattuu yeroo haalli olollii diinni karaa nuti hin beekneen harka dheereffatee uummatuma keenya nurratti as deebisaadhaa jiru kana keessatti yoo dur sa'a shan dalayne sa'a kudhan dalaguun akka nurra jiru dirqama ol aanaa ofirra keenye haala naannawa keenya jiru haala hawaasni keenyatti olee bulu haala diinni keenya ollaa keenyatti deemee ittiin waa hojjetu kana hunda akka nama tokko tokkotti to'achuudhaan nurra jira.
maaliif jireenya uummataa keenyaatiif, jireenya uummata keenyaatiif, jireenya biyya keenyaatiif, jireenya qabsoo ilmaan Oromoodhaa miliyoonaan irratti masakamaadhaa turan. Bara dheeraa, bara dheeraa, bara gabaabaadhaa miti jechuudha. Bara dheeraa namoonni maasiidhaan hidhamaa jiran irra dulmaadhaan ijoolleen Oromoodhaa hidhamaa jirti mana hidhaa jirti. Yeroo kana keessatti dalagaa dachaa dalaguudhaan nu jira. Dirqama dachaadhaan dalaguudhaan nu jira. Qarooma dabalannoodhaan waan nurraa irratti guutachaadhaa. Haala naannawaa keenya deemu bitaa mirgaa keenyaan dafnee ilaallee dura baanee ololaas deebisuu nu barbaachisa jeetii yaada. Tole, inni itti aanu dhaamsa hawaasa Oromootiif, uummata Oromootiif walii galatti qabdu jechuudha. Isa booda immoo warreen egaa olola oofaa jiran kanaafis. Uummata Oromoodhaatiif hawaasa Oromoo bal'aa biyya alaa jiruufis, kan biyya keessa jiruufis dhaamsanii nan qabu. Yoo qabsoon hidhannoolleen hin jiraanne diina kana karaa hedduudhaan loluu ni dandeenya. Karaa hedduudhaan. Fakkeenyaaf karaa makiinaa cufuu, dalagaa lagachuu, nagganni akka wal keessa olii gadi hin deemne godhuu, namoota diinaarraa waa bituu dhabuu. Baryooniin ani gabbahee nagada isaanii wajjin hin goone wannummaan qeeti jira ta'aniif hin jiru bar namni. Namni bar natti dhimma bahuudhaaf dhufeecha taa'u jira. Isa kana namni Oromoodhaa gadi buusee hubachuudhaaf itti jira. Diinarratti xiyyeeffachuu warra ilmaan keenya hidhaa jiru, diina nu miidhaa jiru irraa bituu dhabuu, itti gurguruu dhabuu, baasa isaanii yaabbachuu dhabuu, reestoraantii isaanii ol seenanii nyaachuu dhabuu, dukkaana isaanii ol seenanii waa bitachuu dhabuu, lagachuu, hodeen deeme. Mana bareedaa inni ollaa isaa ijaarratee inni goojjoota isaa keessa galu udaan miikatti udaanannee ganamuu hulaa isaa dura darbuu danda'uudhaan nu jira. Kunis lola guddaa dhabeera. Namni tokko nama siin feene bira dheeqxeen teessu. Nuutuu ofirratti gadi hidhee jira diina kana. Nuutu ofirra na nyaadha. An naman tokko an harkan laadu na nyaadha hanga barbaadde na nyaadha. An sumaa fi ciisa. Nu jechaa ni jira. Hudduu banaa inni ni firaayaasuu danda'u hin deenye. Karaa hedduudhaan qabsaa'uu danda'e. Qawwee qofaa miti lollee. Qarooma. Qarooma qabnutti dhimma baanee akka isaan nu jibbanii nu biraa deeman godhuu danda'e. Kanaan dhaamaaf uummata Oromoodhaatiin. Qawwee qofa eeginaa waraana bilisummaa Oromoo bakka jirtanitti mana hidhaa keessatti magaalaa keessatti lafa hojii bakka dalaydanitti diina kana akka inni nu jibbee nu biraa deemu godhu dandeenya. Kanarratti xiyyeeffadhaadhaan dhaabsa dhaamaa. Inni warreen silaa beekaa ta'e osoo hin beekin haala digmaa kana keessa maseenaa jiranii. Jallaa fi ni gorfatan. Waan sanamni namni biyya guddoo Oromiyaa dhabeetiitu goojjoota akka mana tokko bitachuudhaaf deemee diina jalatti fida. Gaafa isaan dura koottaa mana ijaarradhaa koottaa kan habashaadhaa ija hoggaa mana abbaa keetii hattuun hattuu wajjii hatti malee dhaabbattee eegni. Oromoon amala akkasiin qabnu. Nama waan xiqqoodhaan soban gartee waan xiqqoodhaan soban inni kun ammaas taanaan addunyaan akkanatti hin ta'e addunyaan garagalte. Jara kana diina firan godhatina. Diinaaf hin dalagina. Uummata keessaniif dalagaa. Uummata keessanii wajjin dhaabbadhaa. Yorraa deebi'uu waattan gaafa karaa nagayaatiin isin gaafanu kana diddanii gaafa humnaan isin dhaabuu dandeenyu immoo konsekwensii isaa akka ammaa kanan ta'u. Haalitti isin dhaabnu irra hamaa ta'a. Osoo achi hin geenye qaama uummata keessanii taatanii akka jiraattan isiniif gaariidha jeetiin dhaabsaan dabarsaa. Tole egaa jaalqaccee gaaffii fi deebii nu waliin gooteef maqaa daawwattoota TV Oromiyaa magaalaa Torontootiin hedduu galatoomu siin jenna. Galatoomu jaalqarbii osooniifiin waliin gaggeessinee dura naaf yaate waan dhaamsa gabaabaa tokko kan inni dabarfadhu jira. Ijoollee dargaggootaa biyya Oromoo ilmaan Oromoodhaa gabrummaa kana jalaa bahuudhaaf karaa addaatiin tattaaffii isaan godhaa jiran kana akka laafutti namoota qaama isaaniin ta'in namoota biyya alaatii dhufee maali artistiidhaa maal je'anii garaa laafuu fi dhabuu nama hundaa olitti ka'e ilaalan. Biyya Ameerikaatii dhufe Ameerikaan tasaatee miti. Namni Oromoo Ameerikaa dhufee huccuu jijjiirratee biyya dhaqee Ameerikaan tasaatee miti. Achi biyya santu isaatu abbaa biyyaati. Abbaa biyyummaa isaa saniin mataa ol qabatee nama kana jala fiiguu dhabanii oduu namaa kennuu dhabuu. Oduu jara kanaa kennu kun jarri amantii qabu naggaa jedha olii gayyaati.
namoota gurguddaa meeqaan tama gara asitti kaasitti jiraachuu danda'u biyya bilisa tahee keessatti jiraachuu danda'u tana dhiisee mana abbaa isaa biyya abbaa isaa ta diinni isaa maa jiru dhaqee wajjin isaa jira kana itti dhiyaatte informeeshin akka nuufi diinaan na ballee isaa jechuudha. Isa kanarraa ka'e eeganiin ijoollee qeerootti si dhaammadda uummata oromootti si dhaammadda warra qabsoo bilisummaatiif sossohaa jiran kana hundatti namoota dhugaadhaan hin beekne gadi fagaatanii maalummaa isaa hin beekneef oduu kennuun itti dhiyaatanii rakkoo itti himachuun kanarraa akka eeggataniin dhaamsa dabarsaa fi galatoomi jaalala fi jaalala. Tolee, fayyaa ta'e nagaan jiraatu. Fayyee. Hayyuu meeqa goota meeqa kasoo karaa biitti dabne Oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne bakkaan keenya kaayoo saani digaabaaf nagumaa saani Oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne bariin jiru kakka keenya sabii gabromee jiraatu Oromiyaaf jenne Oromiyaaf jenne tarree gallee akka soofnu lubbuun seena wareegantu Oromiyaaf jecha. Oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne Oromiyaaf jecha bilisummaaf jecha. Olola gantuutiin aabbii fudhatina jabaadhaa Oromoo waboo kenna wajjin nimoona nimoodha jabaadhaa Oromoo waboo kenna wajjin nimoona nimoodha. Olola diinaatiin aabbii fudhatina olola gantuutiin aabbii fudhatina jabaadhaa Oromoo abbaa hoona qabna nimoona nimoodha. Jabaata Oromoo itti fufaa qabsoo ni boona ni boona.